amma adeemsa filannoodha siifanii fi akkamii akka filattan isinitti agarsiifna. Kompiitariidha Tiwiitarii keenya loogiin yoo goone as bira dhufne yookiin immoo bakka sarchii irratti bakka moobaayilaa World Athletics isa jedhu kana filanna. World Athletics keessatti gadi buuneeti suuraa siifan barbaanna. World Athletics waa hedduu maxxansaara suuraan gadi fagaatuu danda'a waan ta'eef dubartoonni amma asirraa seenu kun dubartoota filannoo dubartoota keessatti gadi buuneeti siifan bira dhaqna. Siifan suuraa isa kanaaf yeroo ammaa anama kumaaf 500 argatteerti. Duras waan fudheeru warri duraaniin godhi akkana jira. Akkanatti filattochaadha. Reetiviitiin kuni sheer gochuudhaa fi anduraa sheer waan godheeruu fi amma deebii sheeriin godhu irra darbee immoo koomentii illee kennineeti jannaa wanti isheedhaaf waa'ee ishee yeroo himnu lakkaa'amuu fi danda'a waan ta'eef jechuudha. Kun Tiwiitarii yoo ta'u Feesbuukiidha. Feesbuuk illee bifuma wal fakkaatuun World Athletics kana namni baay'een sarchii waan godhuuf dhiyooma jira. Mallattoo kana waan qabuuf laayik godhaasi. Peejiin banaa jira. Filannoo keessa gadi buunaa. Peejii filannoo bira dhaqna. Peejii filannoo bira dhaqnu keessatti fakkeenya kanneen namoota dubartoota filannoo argachaa jiranii yeroo ammaa Feesbuukii irratti Kipchoogeen 18 qabdi. Kuma 19 siifan dursaa jirti jechuudha. Filannoo asitti godhana. Asii laayikii fi sheerii illee sheer gochuullee yoo barbaachisaa jennee ilaalle gara peejii keenyaatti sheer goona. Instaagiraamiidha. Instaagiraamii irratti illee as bira dhaqneetii sarchi goona. World Athletics namni baay'een sarchi gochaa kan jiruu fi World Athletics World Athletics keessatti suuraa siifan barbaanna jechuudha. Suuraan siifan kinooti. Kanaafuu dura laayik gooteen jirri. Laayikii 17,000 wayii qabdi jechuudha. Namaallee erguu yoo barbaadan namoonni akka laayik godhan hiriyoota keessaniif bakka kana ta'uudhaan bifa jiitiin kana namoota barbaadaniif erguu dandeettu jechuudha. Kana selektii gooneeti ergina send separately deemna. Haala kanaan filannoo gaggeessaati. Filannoo kana irratti siifan akka mo'attu bira dhaabadhaan waamicha kooti ulfaadhaa galatooma.